ስለዚህ የታሰረ አንዱን ብሔር ከአንዱ ብሔር ጋር ለማጋጨት በከተማው ቀውስና መንግስት በኃይል ከፍተኛ የተደራጀ ሆን ተብሎ የተደረገ ዲዛይን የተደረገ ዛሬ ሲበተኑ የነበሩ ቅስቀሳው ወጣቶች ሲደራጁ የነበሩ ወጣቶች ሲፈጽሙት የነበረ ተግባር በዘመናት ረጅም ጊዜ የኖረው የቤተሰቦችና ህዝቦች አንድነት የሚያቃጥል ዙሪያ ከፍተኛ እንቅስቃሴ በማድረግ በዚህ ላይ አስተዋጽኦ ማድረግ ዛሬ የተፈጠረው ክራይሲስ jirra bulle bari arguf garanu balise yanui ya wa iram fachuf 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 yanui jirra bunda bacha kinama tudida jirra bunda bacha jirra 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 kumar alle jirra ya barakana rajaka erga bukin aga jamse mama kana mammo aksisa raji barakana ya jama bolla ke sate se bolla kotti dalam pashe ilmormai shirani karaf qalbi ki yakatani akan sirraci tu fiadai Algoden ansirajita sifuden gici kolita sifuden gulli solita sifuden dadar kolita sifuden shayla kolita sifuden shukutirita batalita sifuden awadalita shirani Salo dudor sisani Citu fiadani Malgoden ansirajita Sifuden aje kolita Sifuden sarbo kolita Debora konsilita Sifuden nangkambilita Sifuden mancharanita Sifuden shashe kolita Sifuden udar kolita Sifuden bampich kolita Sifuden nanjo kolita Sifuden hammayalita jirra
jirra jirra bulee barii arguuf garaa nu bal'ise yaanui yaa waa irraanfachuuf yaanui Kambar sadi chapset Kotiyong gafarsa Amenu le matas injirana jesa Nule matas injirana jesa Jira Kumar ali jira Umamni sera umadapse mulna tademinan jada dukkana tipse mamma kana mammo aksisa raji barakana ya jama mulna kesate se bolna kotti nana pashe ilmormai shirani garaf kalbi ki ya hatani bakkan sirrachi tu fiadani Algoden ansirrajita Sifuden meta kolita Sifuden kurro kolita Sifuden wali solita Sifuden inir kolita Sifuden robe kolita Sifuden imman kolita Sifuden solo kolita Shirani iska Sirrachi tu fiadani Algoden ansirrajita Sifuden dodolalita Sifuden begi kolita Sifuden jandu kolita Sifuden galis salita Kancukala kolita Sifuden indo kolita Don't consider Sifuden ambo kolita Sifuden chile molita Sifuden finelita Sifuden shankar kolita Sifuden oro mealita Yabba utin silita Sifuden oro mealita Yabba utin silita Sifuden oro mealita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu kabajamtu tajaajila tilmaan Oromoo peejii keessatti kan argamtan marti keessanuu sagaleen kun dhaga'amaa jira. Xiqqoo ishee mataan na bawaafataa jira yoo dhaga'amaan jiru ta'ellee narra inni ilaalina achi barbaaddeeni xiqqoo ishee sagaleen kiyyan jira banti baga gammadee warri jechaa jirtan jeesas rabbiinis niif akka fedhu bilookis isin godhee fixuu hin danda'u laakiin waan isinitti fakkaate barreessuu dandeessu.
kominti namaaf miti nuyi nasbaani kan nurraa du'e Oromoodha. Laakiin Hacaaluu jechuun nama tokko miti. Laakiin wanti inni dubbannu hin qabnu jechuudha. Maal jechuu yani Hacaaluu jechuun artistummaa qofaa osoo hin taane warreen narra beekanis dubbatanii jiranii anis beektuu ta'eetiin miti garuu akka Oromummaa kootti akka eenyummaa kootti dhaabbadhee yeroo Hacaaluu jechuun gumaacha guddaa nama Oromoof gumaachedha. Seenaatu yaadata jechuudha. Namni kun nama dhugaa irratti hundaa'udha. Nama maallaqaafis qabsaa'u miti, nama fakkeessus miti. Uummata Oromoo fi maatii isaa, haadhaaf abbaa, fira isaaf illee jajjabina hawwina. Uummata bal'aa Oromoo xiqqaa guddaan imimmaan buusee boo'ee hin dandeenye jechuudha. Maqaa kanatti nyaata kana osoo nyaatiin taa'utu jira danuutu nyaanni namatti dhadhaa'e jechuudhaani. Of course bakka Hacaaluun du'e yeroo jedhamu dhugumayyuu natti fakkaataa hin jiru, abjuu natti fakkaataa jira. Maaliif namni tokko dhukkubsatee yoo du'e beekama beektanii, kuni garuu rasaasa diinaatiin waan dhahamee lubbuun isaa darbeef jenna onni keenya keessaan ba'u jechuudha. Yoomiyyuu taana warra shira kana xaxanii jibbaa mootummaa irratti qabaniif jecha dhaabaa wal qoodanii diina walitti ta'anii osoo seeraa fi heera qabanii osoo abbaan gadaa jiru Oromoon keenya deebi'ee diina walitti ta'e qabsaa akkasii dhabuu jechuudha. Dubbachuu hin dandeenye sirriidha. Gadda kaleessa badhaadhina waan deeggaruuf akka diina Oromootti nu ilaaluu dandeessu. Laakiin nuni nama dhugaaf dhaabbatu malee nama foon Oromoo nyaatuu fi nama du'a namaatti gammaduuti miti. Beektanii nama du'a namaatti gammaduuti miti. Haa ta'u yommuu malee hirrinni Abiyyi gara jabummaa dhabuurraan kan ka'e uummanni Oromoo yoo tokko du'e shantu galaafatamu jechuudha. Laakiin kan du'e Rabbiin jannataa uffaqu. Hacaaluu Hundeessaa jechuun jechisaa jecha rasaasa caalaa diinatti waraana caaludha jechuudha. Beektanii akkuma isaan jarri teediif afroodhaan of dhaaddatan nunillee Hacaaluu Hundeessaatiin of dhaaddanna turre. Laakiin kan Hacaaluu Hundeessaa fakkaatu shantu jira jettanii waa hedduun dubbatina. Kan akka Hacaaluu hin dhalatas jiras gara fuulduraattis hin dhufa jedhee yaadu. Nama of ta'ee deemu, nama sodaa tokko malee diinatti waan Oromoof ta'u kan dubbatu nama akkasa abadan hin argamu. Beektanii ani Hacaaluun du'e jennaan Oromummaa waan irraa fuudhame natti fakkaatee natti argame gadda guddaa keessan ture. Mootummaa kanattis osoo dhugaa jiru hin barii mootummaa kanattis duuluun isinirraa hin eegamu. Beektanii yaa ilmaan Oromoo diinni iddoo jira kan nu diiguuf kan sabaaf sablammii Itoophiyaa wal nyaachisuuf ka'ee karoorfatee kan jiru jira. Kanaafiyyuu osoo hin hubatiin dura arraba kan dura du'a arraba keessanillee hin jedhinaa. Hacaaluu Hundeessaa yommuun hoosisaa hafa onnee keenya madeessee jira. Sodaa tokko malee walgahii irratti yeroo waamamu diina fuuldura dhaabbatee waan keessoo isaa jiru waan seenaa ta'u sabatti dubbataa ture.
jarris kana beekanii nuni isaan oromummaa keenya yeroo dhaaddannu beekanii nu jalaa galaafatanii jiran. Inshaallah dhugaa rabbitu baasa. Ammas taanaan mootummaa keenyatti waan dhaammachuu barbaadu uummata Oromoo waan irraa barbaaduu fi gargaarsa qeerroo kanaaf kan ta'u cinaa dhaabbatee waan isaaniif deebii ta'uuf gargaarsa isaaniif akka ta'u ergaa kooti. Laakiin inni badii tokko qabaatee miti. Laakiin namni tokko immoo Itoophiyaa ijaaruu hin danda'u. Namni keenya amaanaa kanan isinitti hammadhu tokkummaa yoo jiraate diinni isin hin seenu. Iddoo badii keessanii seeraa fi abbaa gadaatu jira. Abbaa gadaatiin rakkoo jiru osoo hiikkatanii nuuf wayyaa. Oromoon bara baraan hiriira ba'a, bara baraan lubbuun wareegama. Namni beektu yoo tokko duu inni bor alatu immoo itti bilisoomee jiraate lubbuun isaa darba jechuudha malee akkuma kanaan waggaa kanas akkuma namni dhuma ammas akkuma kana nama dhuma jijjiiramu tokko hin jiru. Garuu osoo dhaaba tokko godhattanii iddoo dogongorri jirutti wal sirreessitanii mootummaa wajjin deemtanii amma kana diinni seenee lubbuu keessan isin galaafatu ture jechuudha. Garuu Dr. Abiy Ahmed amma waan itti ammadhu kabajaan jechuudha. Dhiiga mucaa kanaa nama kana ajjeese zeegaa beera kam keessa yoo haa ta'u uummata fuulduratti baasee dhiiga Haacaaluu Hundeessaa akka baasu abdiirraa qabna. Inshaallah nama tokko eengadda gaarummaa isaa dhufnee osoo uumaa tokko hin hubatin har'a ol deebisu gad deebisu arrabsuunis nurraa hin eegamu. Yeroon akkanas ni jedhu du'a namaatti gammadu miti. Hundiyyuu nuuf Oromoodha. Dhaabaan walaa qoodani malee dhaabaan yaadaan walaa dhaban malee paartiin kamiyyuu hundiyyuu Oromoodha. Miidhama isaanii hin jaallannu beektanii. Kanaafiyyuu rabbiin kan du'e hundaa jannataa uffaqu kan lubbuun jirus kan sawwannatiin madaa'ellee rabbiin hafayyifatu aafiyaa isaa kan namaatti adeeffatu ergaan koo guddaan kanadha. Uummanni Oromoo waan isinirraa eegamu siraataan goota keenya du'e kan awwaalchisaa akkuma maatiin dabarfataa jiranitti bakka isaan fedhanitti awwaalladhaati waan isinirraa eegamu gaafadha. Isiniin nan jedha kun amsa kootii kana caalaa oma tokko jechuu hin danda'u. Ijoollee warra koominti jala deemtanii nama arrabsitaniif immoo nuni du'a mucaa kanaafis siyaasa wal faana oofachaa hin jiru beektanii. Akka keessanitti fayyadamaa hin jiru. Waan barbaadan jettanii nu arrabsu dimookiraasiidha beektanii. Isintuu nu ajajeetii miti nuyi paartii badhaadhina kan barreeti kan immoo Haacaaluu ajjeese badhaadhinas jechaa hin jirru. Paartii kam keessa yoo haa ta'u Miniliikis haa ta'u Maqalees Tigraayis haa ta'u gaafa dhugaan jiru addanuu qofadha nuni komii qabnu kan ibsannu jechuudha miidiyaa irratti baanee. Kanaaf ammoo osoo waliisaa hin beekiin dura miira keessa galtanii duuta Haacaaluu Hundeessaa unuu miti hayiwaana caakkaayyuu hin aarsa jechuudha. Miira keessa galtanii waan hedduu hin haasayinaa irraa of qusadhaa isiniin jechuun barbaada. Egaa rabbiin Oromoo bira haa dhaabbatu. Dhiigni Oromoo akkuma kana wareegama ta'uun amaluma ta'ee jira. Kan raawwanan jedhu hin qabu waan hundaayyuu boodarra haasofna. Ammaaf garuu Haceen keenya nu dhiisee deemee jira. Rasaasa diinaatiin nu gatee deemee jira jechuudha. Rabbiin jannatu fardoos naa uffaqu. Ijoolleen azilaa jecha hin taane barreessaa jirtan booddeerran isin gaggeessaa. Ammaaf kan isiniin jechuu hin danda'u. Jecha barbaadan barreessuun dimookiraasii keessanii Abiyyiin harka keessaa qaba. Abiyyiin nu fixaa jira jettanii warri dubbatan irraa of qusadha. Gaafa duunu kan nu dura du'u arraba keenya malee miira keenyaa miti beektanii. Qaama miira keenya keessaa kan dura du'u arraba keenya isinii galee. Kanaaf akeeka adeemsa keessaniif jecha keessan sirreeffadha. Waan dubbattan of ilaalantinidha. Miira keessa galtanii waan tokko osoo hin dubbattiin tura duuni nama kamiyyuu ayideellam Oromoo miti namni kamiyyuu nama gaddisiisa yoo du'e jechuudha. Kanaaf irraa of qusachuun barbaachisaa isin jechuun barbaade. Kan caalaa haasa'uu hin danda'u. Mataa koo baay'ee na dhukkubaa jira dhugaa dubbachuu ta'e. Inshallah khairuma waan gaariidha beektanii. Addunyaa irratti rabbiin nama jaallatu fattana waan ta'eef jennaan fatanaa keessa hin darbamu isiniin jechuu barbaadeen. Nagaan naaf tura.
senta na kana sin jechuun barbaada nagaan bulaa ilmaan oromoo warreen jallatanii jirtan rabbiin isin haa qajeelchu amma siyaasaa fi du'a namaa wal keessatti hin jennu hundaayyuu gaafa tasgabbaa'ee intin jedhe waan nurraa eegamuu fi waan ilaalchuu waan deemamaa turee fi waan jedhamaa ture gaafa sana dubbanna isin galee nu reeffa mucaas keenye siyaasa hin ooffannu beektanii kanaaf jennaan waan hundaayyuu umarra itti deebinaa duuni ilmaan oromoo tokko jechuun akka du'a sabaaf sablammii oromoo miliyoona 60 du'e jechuun uuma tokko shakkiin qabu jechuudha beektanii kanaaf jennaan waan hafee immoo gaan hin beeku ayyoon irraa nu haasa'u isaan irraa hubanna waan maraafiyyuu uummata oromoo bal'aa hundaa kan isin jechuun hidhamtoota keenya warra hidhamanis yaadaan wal qoonnuyyuu paartii isaanii balaaleffannuyyuu oromoodha waan ta'aniif jennaan rabbiin bakka jiranii hidhaan keessaallee akka baasuu fi du'aa goona jechuudha maaliif paartiidhaan wal qoonnuyyuu hidhamuu namaattis hin gammannu du'a namaattis hin gammannu waan kun adda baafatamee booddee ebelu oromoo keessa hidhamee ebelu maal keessa hidhamee yoo jedhameyyuu I don't care homo tokko itti fakkaatu badiinsaa irratti baramee booddee amma du'a irratti qabanii nama hidhuunis gaarii miti miira keessa galanii jiru obsa fittisiistanii jirtu mootummaa kanas taana ala kulli haal waan marayyuu amma kanarraa dubbachuu hin barbaadu kan hidhame rabbi mana hidhaatiin nuuf haa baasu gaafa jirummoo mucaa kanarratti badii kan gaggeesse maqaleessa haa ta'u aba oromoo keessaas haa ta'u dhugaa jiru abiyyiin baasee sabaaf sablammii oromoo qeessiin jenne ustaazan jenne xiqqaan jenne guddaan jenne imimmaan saalolaasi kana fuulduratti gumaa mucaa kanaa baasee saniin booddee badalli oromoon balleesse maa ganda kiyya keessaa nama badii balleesse hin ta'in ol baasee siiratti dhiyeesse akka barbaade haa godhu garuu hamma Hacaaluu Hundeessaa qabbaramee yookiin immoo sirni awwaalchisaa gaggeeffamee qabutti homa tokko jechuun barbaannu rabbiin jannata nuuf haa galchu nurraa deemee jira seenaan isa yaadataa qaamaan du'uyyuunni seenaan isaa hin jira jechuudha Hacaaluu Hundeessaa kan isin jechuun barbaada. Uummanni oromoo minilik sababa Hacaaluutti du'eettis waa'ee farda keenya hati maal jedhetti yoo isaa fi danda'amee waan oromoon gaafatu gaafisanaaf deebisa sidaan minilik sanallee hin kaasa jechuudha laakiin abiyyi ammallee taanaan harka yaadigu waan jiruuf jennaan irratti xiyyeeffannee arrabsuus hin qabnu gad deebisuu ol deebisuus hin qabnu harka yaadig jira namni tokko yoo ofiisaa waan tokko gochuu danda'e waa tokko wassanuu danda'e qofaadha kan komatamuu qabu haa ta'uyyuu malee waan kanarraa haasa'uu hin barbaadu qanii biraa walitti deemna turte gaarii isin haa